Harka fuunee daawwattoota televizyiinaa Dirredhaa sagantaa afaan Oromoo oduu yeroo kanaa isiniif dhiyeessa. Bulchiinsa Dirredhawaatti gamaggamni raawwii hojii ji'a 9 kan qaamolee hojii raawwachiistota jalqabamee jira. Oolmaa guyyaa jalqabaan gabaasni raawwii biiroo daldala industirii fi investimentii biiroo bishaan qonna albuudaa fi anniisaa akkasumas kan biiroo misooma dinagdee fi maallaqaa kan biiroo misooma teeknooloojii fi muuxannoo hojii dhihaachuun gamaggamamee jira. Faayizaa isaanii gabaasaa dabalataa kittaanutti dhiyeessiti. Bulchiinsi Dirredhawaa raawwii hojii ji'a 9 qaamolee hojii raawwachiiftootaa kan ji'a 9 gamaggama har'a waaree dura geggeeffameen biiroon daldala industirii fi investimentii, biiroon misooma qonnaa bishaan albuudaa fi anniisaa, biiroon ogummaa hojiitii fi misooma teeknooloojii, biiroon misooma maallaqaa fi diinagdee raawwii isaanii dhiheessan. Qaamoleen hojii raawwachiiftoota mootummaa kurmaanaan raawwii isaanii dhiheessuudhaan ni gamaggamsiisa. Haaluma kanaan qabxiilee fooyya'uu qaban fooyyeessuudhaan cinaacha jabaa daran itti fufsiisuudhaan hojii isaanii akka cimsataniif yaada waan ijaaroo akka galteetti fudhachuudhaan hojiin fooyya'aan akka hojjetamu ni taasifama. Har'aan tanaas biiroon daldala industirii fi investimentii karoora raawwii isaa dhiheessee jira. Gabaasa kanaanis itti aanaan hoogganaa biirichaa obbo Abdii Muktaar akka jedhanitti rakkoo hawaasaa furuuf hojiilee hedduu kan hojjenne keessaa naashinaal simintoo waliin tahuun gatii simintoo kan duraan qarshii 800 hanga 900 ture amma gara qarshii 530tti gabbuusuu akkasumas qaala'insa jireenyaa fooyyeessuuf magaalaa Sanbataa fi Dilbataa dhaabuun hawaasni gatii madaalawaan akka shammadatu taasisuu dandeenye jirra jechuun dubbatanii. Haaluma wal fakkaatuun biiroon misooma qonnaa bishaan albuudaa fi anniisaatis gabaasa dhiheessaniin bishaan jallisii masnoo ummataaf tolchuun oomishaa fi oomishtummaan akka fooyya'u taasisuu hoogganaan biirichaa obbo Nuuraddiin Abdallaa dubbatanii jiran. Bifuma wal fakkaatuun biiroon ogummaa hojii fi misooma teeknooloojiitis gabaasa isaanii keessatti hojii dhabdootaaf carraa hojii uumuun hojii dhabdummaa xiqqeessuu irratti gadi fageenyaan hojjechaa kan jiran tahuu kaasanii jiran. Dhumarrattis biiroon misooma maallaqaa fi diinagdee gabaasa dhiheesseen biirooleen hundi hojiilee hojjetan keessatti piroojeektiilee irratti baajata piroojeektii saniif ramadame qixa sirriitiin akka hojiirra oolchan gama keenyaan hordoffii cimaa kan taasifnee fi gara fuulduraattis cimnee kan irratti hojjennudha tahaa jechuun dubbatanii. Gabaasa dhiyaate irrattis yaadonni adda addaa kan ka'an yommuu ta'u, yaadota ka'aniinis wantoonni gaariin hojjetaman kan itti fufu tahuu kaasuun wantoota akka hanqinaatti ka'an immoo gara fuula duraatti akka sirreeffataniif galtee kaayanii jiran. Haaluma kanaan gabaasa dhiyaate ilaalchisee itti aanaan kaantibaa bulchiinsa Dirredhawaatii fi itti gaafatamaan biiroo daldala industirii fi investimentii obbo Harbibuu akka jedhanitti wantoonni akka ciminaatti ilaalaman cimee kan itti fufu tahuu kaasuun hanqinoota jiran fooyyeessuu akka qabanis dubbatanii jiran. Baankiin addunyaa lammiilee Itoophiyaa sababa walitti bu'iinsa miidhaman deebisanii dhaabuuf kan oolu deeggarsa doolaara miliyoona 300 raggaase. Baankiin addunyaa lammiilee Itoophiyaa sababa walitti bu'iinsaan miidhaman deebisanii dhaabuuf piroojeektii qophaa'eef kan oolu deeggarsa doolaara Ameerikaa miliyoona 300 raggaasiseera. Deeggarsi kunis naannolee sababa walitti bu'iinsa miidhaman dandamachiisuu fi misoomawwan bu'uura barbadaa'an deebisanii ijaaruuf kan oolu ta'uun himameera. Keessattuu dhiheessii tajaajila bu'uuraa fooyyessuu fi misoomawwan bu'uura jijjiirama qilleensaa fooyyessuuf ijaaramaniif ni oola jedhameera. Haaluma kanaanis naannolee Oromiyaa, Amaaraa, Affaar, Beenishaangul Gumuzii fi Tigraayiif kan ergamu ta'uu baankichi beeksiseera. Maddi oduu kanaa Faanaa Broadcasting Corporateedha. Hawaasni marti daa'imman umriin isaanii waggaa 5 gadi ta'an talaallii pooliyoo talaalchisuun daa'imman talaalamuu dhabuurraa rakkoo fayyaa irra gahuu hambisuu keessatti gahee gama isaanii baachuu akka qaban waamichi dhihaate. Duulli talaallii pooliyoo eebla 7 hanga 10 kan kennamu ta'uu itti aanaan biiroo fayyaa bulchiinsa Dirredhawaa ibsa kennaniin addeessanii jiru. Sabri Adam gabaasa dabalataa qabdi.
Dhukkubni pooliyoon daa'imman dhukkuba hamaaf kan saaxilu yoo ta'u, akka dhukkubichaaf hin saaxilamneefis talaallii fudhachuu akka qabaniif duudichiinis guyyoota 4 kan turu ta'uu fi magaalaa fi baadiyyaa bulchiinsichaa keessatti kan kennamu ta'uunis ibsameeti jira. Daa'imman waggaa 5 gadi tahaniif kanneen 78,000 kan kennamu ta'us itti aanaan biiroo fayyaa bulchiinsa Dirree Dhawaa obbo Yusuf Sa'iidis ibsaniiti jiran. Pooliyoo amma jimata kana fuula dura keenya kan nu zamachaa jira. Pooliyoo kana gisee jennu guyyaa 4 deemaa jechuun guyyaa 4 jimata illaa hanga isniina deema. Guyyaa 4 kana ijoollee hanga 78 talaala kanina jechuun 78 gisee kaninu ijoollee san kittibaata kanachuu dalaga hedduu biiroos dalagu jirtu jira. Akka tiimii 222 tiimii hangan xeenaa baalamoyaa hangan 500 oli karoora kana keessa seenee zamachaa kana keessa seenu jechuun xeenaa baalamoo fi digaabsachii cuftinu 500 fi oli zamachaa kana itti hirmaata jechuun. Firiin qorannoo argameen kunis naannoo Oromiyaa fi Somaalee keessatti argamuun bulchiinsa Dirree Dhawaa keessattis iddoo tokko keessatti kan argame waan ta'eef talaallichi marsaa lammaffaatiif kan kennamu ta'us dubbataniiti jiran. Amma Oromiyaa keessas argamee jira, Somaalee keessas argamee jira, Dirree Dhawaas malkaa keessa. Malkaa gisee jennu Hursoo fi malkaan Dimbaratti argame naamunaas erganii akka booliiwwan argatanii jechuudha. Keezii takka jechuun laakiin keezii san nama dabarsu nama hedduu mana ijoollee hedduu dabarsu danda'a jechuudha. Sana jecha zuurii takkaan gisee kanine zuurii takkaa san dhibbarraa dhibba seef ta'uu hin dandeenyu. Sana jecha zuurii lamaan waan barbaachisu zuurii lama kana gisee sana dhibbarraa dhibba seef ta'uu hin dandeenyu jechuudha. Talaalicha fudhachuun ijoollee dhukkubicha irraa bilisa akka taasisu waan ta'eef hawaasni hundinuu faayidaa isaa beekuun ijoollee talaalchisuu akka qabanis himaniiti jiran. Faayidaa qabuuf ijoolleen kittibaata kana madabanyattis kan jira jechuudha. Ijoolleen gisee dalatti booda pooliyoo kananii dhufuu jira jechuudha. Maaliif qaama immunitii isaaniitti akkatti wal qabatee dhufu yoo dhukkuba san dhufee akka ijoollee san ittiin dhufne jechuudha. Yoo laakiin fudhate talaala san madabanyaas yoo fudhane kazamachaa kanaas yoo fudhatin qalaalitti mucaa san dhukkuba san fuudhee ogus booda ordii miilaas harkaas dhukkuba hamaa waan ta'e paaraliizee godhee taasisuu waan ta'e san jecha ijoollee hedduu karaa san deemtu ijoollee kittibaata hin fudhanne jechuudha. San jecha kittibaata fudhachuun faayidaa isiin dhukkuba san firaa dhorku immunitii isaanii jabeessu kannan jechuudha. Duulicha talaallii kana irrattis warreen lakkoolee fayyaa garaagaraa qaban kanneen akka laamshoo miilaa fi harkaa kuba feestullaa qabanis akka heerumsi godhamus waamichi biiroo fayyaatirraa dhihaateeti jira. Gatiin meeshaalee guyyaa gara guyyaatti dabalu jiruu fi jireenya keenya rakkisaa jira jechuudhaan jiraattonni bulchiinsa Dirree Dhawaa komatan. Waajjirri daldalaa game isaatiin mootummaan hojii to'annoo fi hordoffii cinatti dhiheessa barbaachisu dhiheessuuf hojjechaa jiraachuu ibse. Bayaan Abdallaa bal'ina oduu kanaa akka itti aanutti qindeessee waliin hordofnu. Rakkoon qaala'insa jireenyaatiin wal qabatee gatiin meeshaalee karaa seeraan alaatiin guyyaa gara guyyaatti dabalaa waan jiruuf haalli jireenyaa nutti ulfaatee jira jechuudhaan jiraattonni Dirree Dhawaa komatan. Haalli jiru hedduu ol kutee jira. Jireenyi keessattuu warri guyyaadhaan dalagee ooluu jireenyaaf amma jiraachuutti hin jiru. Jireenya akka hin qabne keessa jiraachuu jira. Akkasuma hojjetaan mootummaatillee yeroo tanatti amma jireenya keessa hin jiru. Damoonni waan edameef hin qabu ግን guyyarraa jireenyi ol edaa deema. Saliinni har'a yoo qarshii 700 gaafatte guyyaa lammaffaa qarshii 900 kuma ta'ee seeka. Amma fakkeenyaaf aanan kalee niidoo biteetiin ture. Guyyaa 3 dura biteetiin ture. Har'a giseen gaafadhu qarshii gaafa guyyaa san qarshii 1,300 ittiin bite. Hadda 1,500 naan jechuu jira namman tan. Qarshii 300 eda'ee jechuudha. Kanaafuu jireenyi guyyarraa ol eda'uu jira malee wanni gabbuu hin jiru. Warri ilmaan kun ka ibiddarra gabbuu bilcheeffate ibiddarra kaayan bilcheeffatanii itti kennuun eeganii hin eeggatan.
halaalatti ganaa fiddee fufunaantee fiddee kana bilcheessitee haati hoggaatti kennitu nyaatanii garaan gayatan waan jiruun amma warra ilmaan qabutti hin jirtu rabbi sinaa beeksisu ummata jiru amma keessa jiru miti baatii fi hanga baatiitti ilaaliga kana keessatti ummama karaa hedduu jira rabbi sinaa gargaaru awwaanumaan jeetu badduun beeku rabbi nurraa jijjiiru hedduu bakka namaaf dalayneeti hammaala jechuudha akka akkasitti dalagu jirra amma hedduu weetee rakkoo hedduutu waan himsifne faa jira. Amma waan akka bishaanii kana faa laalime bishaan 140tti 150 binna amma 280 akkami biyya keessaa oomishamaami way alaa dhufa ka biyya keessaa dhufu numaan markaba meeqaani bar dabree dhufaa bar as biyyuma keessa deeqaa dibooraa laal deeqaa dibooraan meeqa deeqaan alaa dhufuu fi dibooraan walqixaa miti. Dibora tu rakali kama apel janin kana apel ala dufa bar ala markaban wame kan numa isa kagati dabalu kabu inin daballe salli amma biya kaisa ni jira jana ya salli ni biya kaisa summe me isa jira diredo anu ni kabdi isa fe ni dufas waruma kabutti gurgurti mangistummaanu Daldaltoota irratti to'annoo fi hordoffii taasisuun qofti gahaa miti kan ja'an jiraattonni Dirree Dhawaa kun mootummaan roga dhiyeessaatiif xiyyeeffannaa laatee oomishoota nyaataaf oolan dabalataan akka dhiyeessu gaafatanii jiran. Mootummaan namoonni godhuu qabu yeroo ammaa kanatti garuu naggaadeenis gisee amma isaan gaafattu maal jaan doolaarri ol ka'ee jaan doolaarri ol ka'ellee wantoonni biyya keessaa argaman amma Pastaan biyya alaatiin hin dhufu, mokorooniin biyya alaatiin hin dhufu. Yoo ruuzaa fi zayitillee amma ka biyya keessa oomishamuu ni jira. Wanni kunniin akkamitti ol ka'uu danda'a? Doolaaraan maaliin wal gahee? Eessaan doolaaraan wal qabate? Waan doolaaraan dhufu haa qaala'u. Wanni doolaaraan hin dhufne maaliin wal qabataa wal qaalessa? Wanni qaalessanii maal? Dadhabatee jira, haalaan dadhabatee jira, waa bitatee galuu dadhabee, kiraa manaaf irraa kabaluu dadhabee. Mootummaan inni wanni fidee asii ummataaf waa bu'aa buusu jiru hin jiru. Ummatumarra deemeeti ummata ammaa gatii akkana gurgurtan maa gatii akkana gurgurtan jechuurra ifii dhiyeesseetuma gatii ummataa san gaccabsuu. Komii uummata irraa ka'aa jiru kana ilaalchisuun deebii kan laatan itti gaafatamaan waajjira daldalaa bulchiinsa Dirree Dhawaa obbo Aminuu Xaam haala gabaa kana tasgabbeessuuf mootummaan meeshaaleen nyaataa karaa ashuura irraa bilisa ta'een gara biyyaatti akka seenan tarkaanfiin fudhatamee jiraachuu kaasanii ji'oota 8 dabranitti daldaltoota seeraan alaa 112 irratti tarkaanfiin fudhatamee jiraachuudhaas kan ibsan. Mootummaatti wanni hojjetamaa jiru tokko qaraxa malee meeshaan nyaataa toora 5 gahan tokko hanga 5 tokko qaraxa malee namuu sharabni alaa osoo hin gaafatamintti illee qaraxa malee akka seenu ashuuraan osoo hin ashuuraminitti akka seenu gara biyya keessatti akka seenamu godhamaa jira. Kan akka qamadii, daakuu, zayitii nyaataa, sukkaaraa fi aannan ijoollee meeshaaleen kunniin akka bilisaan seenan godhamaa jira. Qaraxa mootummaan harkachuu qabu fakkeenyaaf baatii 8 dabran keessatti damee gumrukaa asirraa silaa toora biiliyoona 9 kan dhabee jiru jechuudha mootummaan jechuudha. Silaa qaraxa irraa harkachuu qaba garuu sababa rakkunni kun akka addunyaattis akka biyya keessaattis waan uumamee jecha qaraxa malee akka seenuu qabu jee garuu jarri waa naqee meeshaa naqaa jiru kun Dirree Dhawaa keessatti buusaa jira yoo naan jettan guututti buusaa hin jiran rakkoo jira jechuudha. Maal godhaa jiran gabaa giddu galeessaa barbaadacha asii fuudhanii karaa Adaamaa karaa Finfinneetti fe'aa jiran. Kana gochuuf maal goone nuti hamma danda'ametti warri meeshaalee nyaataa dhiyeessaa jirtan kun parsantiidhaan illee taatu Dirree Dhawaa keessatti buuftanii gurgurtanii gabaa tasgabbeessitaniiti magaalaa giddu galeessaatti deemuu gabaa giddu galeessaatti deemuu qabdan malee deemuun qabdan jennee dirqiidhaan qabnee finnee asitti mariisisnee namoonni tokko amma salliixallee magaalaa sabtii irratti nu gurguruu kan jalqaban jiru. Oomishootni biyya keessatti oomishaman illee sadarkaa kanaan qaala'uun seera maleessummaadhaan kun laalamuu qabam. Mootummaanis taanaan dhiyeessa nyaataaf oolan dhiyeessuun hawaasa hara baafachiisuu qaba jechuudhaan gaaffii jiraattonni kaasaniif obbo Aminuun deebii laatanii jiran. Akkaataan nuti magaalaatti tasgabbeessuuf yaalaa jirru magaalaa sabtiiti. Magaalaa sabtii fi aladaa irratti meeshaalee
deeggarsaan dhufan kan akka saliixaatii fi kan akka sukkaaraa dhiyeessinee shammaddoota seera qabeessa ta'an kan gartee waan mootummaan kootaadhaan kennu kana qilleensa irratti yookaan gabaa gurraacha irra dhiyeessanii bu'aa addaa argachuudhaaf hin gurgurre sirriitti adda baafnee araddaatti akka isaan hawaasaaf kiiloo 3 yoo ta'e kiiloo 3 kiiloo 5 yoo ta'e kiiloo 5 akka dhiyeessan gochuudhaan hojjetamaa jira jechuudha. Dhaabbanni oomisha sibiilaa Kooriyaa Itoophiyaatti oomishaalee fi bu'aawwan sibiilaa oomishamuuf deeggarsa akka taasisu beeksise. Ministeerri albuudaa Injiinar Taakkalee Uumaa affeerraa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed taasisan hordofanii kan dhufan hoogganaa fi ogeeyyii dhaabbata oomisha sibiila Kooriyaa POSCO waliin mari'achuu himaniiru. Marichaanis albuuda sibiila Itoophiyaa fayyadamuun oomishaalee sibiilaa fi bu'aawwan sibiilaa oomishamuuf karoora qabameen POSCO'n deeggarsa maallaqaa ogummaa fi teeknikaa akkasumas ijaarsa dandeettii taasisuuf waliigaluu Injiinar Taakkalee Uumaan fuula miidiyaa hawaasaa isaaniin himaniiru. Dhaabbatichi yeroo dhiyootti qorannoo bu'aa qabu warshaa dhaabuu fi hojiiwwan misoomaa humna namaa irratti deeggarsa taasisuuf ogeeyyii ministeera albuudaa waliin hojii eegaluus Injiinar Taakkaleen himaniiru. Maddi oduu kana OBN. Loltoonni Ukraine 1,000 ol to'annaa buufata doonii Mariupol to'annoo jala oole keessatti harka kennuu isaanii Raashiyaan ibsiteetti. Ukraine garuu kana ni haalti. Gabaasa BBC Afaan Oromoof Elemoo Abdallah. Itti aanaan bulchaa magaalichaa Seerii Orlov akka BBCtti himanitti loltootni Ukraine achi jiran ammayyuu lolaa jiru. Ukraine akka jettutti Mariupol keessatti namootni 10,000 lakkaa'aman du'aniiru. Magaalattii keessatti bakkooti to'annoo Raashiyaa jala hin oolle keessaa tokko kan ta'e warshaan sibiilaa Azovstalii lolli akka itti fufee jiru fakkaata. TV'n Raashiyaa viidiyoo yeroo loltootni warshaa sibiilaa keessatti harka isaanii kennan agarsiisu jettee agarsiisteetti. Gorsaan pirezidaantii Ukraine garuu loltootni kun humnoota Azov buufataa jiran waliin wal qunnamuuf bakkicha darbanii deemuu isaanii himu. Mariupol magaalaa buufata doonii ijootii fi xiyyeeffannoo Raashiyaa jala jirtudha. Sababiin isaas magaalichi fayyadamummaa daandii Kireemitti geessuu to'achuu waan barbaadduufi. Magaalaan kun xiyyeeffannoo haliillaa cimaa humnoota Raashiyaa taatee turteetti. Loltootni Ukraine achi jiran ammoo rasaasni jalaa dhumaa akka jiru ibsaniiti turan. Qondaalli ittisa USA olaanaan tokko haliillaan xiyyaaraa Raashiyaa Mariupol irratti gaggeessitu akka fufee jiru himuun. Magaalattiin Raashiyaan guutumatti to'atamteetti jettee USA'n akka hin amanne ibsaniiru. Guyyaa roobii gaazexeessitootni Reuters warshaa Azovstal bakka loltootni Ukraine torban hedduudhaaf buufatanii turan keessa ibiddi yommuu ka'u arguu isaanii himaniiru. Weerara Raashiyaan dura Mariupol keessa jiraattotni 400 oltu jiraata ture. Jiraattotni lola kana jalaa baqachuu dadhaban wantootni ijoo lubbuun ooluuf isaan barbaachisu argachuuf rakkachaati jiru. Daawwattoota keenya kabajamoo oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kanumaan xumurra waan nu daawwattaniif galata guddaa qabdu. Oduu waliin kan isin faana ture ani Feenus Abdul Jabbari. Qophiilee televezyiina Dirree Dhawaa sagantaa afaan Oromoo irraa tamsa'an kanneen afaan wajjin turtii gaarii qabaadha.